Sobdee waan taane, dubbi kee kana waan taane, deemii sokkee karaarraa callisnee malee barreerra. Kana kaa kuni kaa sana kaa suni kaa jettee naan odeessin naan Odeessin. Kana kaa suni kaa jettee ofi faarsin akkasiin naan gowwoomsin. Nan gowwoomsin. Nama yoo haqa isaa falmataa yaadateen cunqursin naan gowwoomsin. Nan gowwoomsin. Jecha kee kana achumatti, jecha kee kana achumatti, dubbi kee kana waan ta'uu miti achumatti, achumatti, Achumatti. Achumatti, Achumatti. Achumatti, Achumatti. Achumatti, Achumatti. Yeah. Maalumannaa wayyaa, maalumannaa wayyaa, maalumannaa wayyaa, Maaluma na wayyaa. Ah. Maalumannu wayyaa, maalumannu wayyaa, Maaluma nu wayyaa. Ooh, maaluma nu wayyaa. Maaloo deessaa namichi, maaloo deessaa, Maaloo deessaa namichi, maaloo deessaa. Yo! Maaloo deessaa namichi, maaloo deessaa, maaloo deessaa namichi miidiyaa keessa. Keessa. Miidiyaa keessa. Yo! Hin taane, hin taane, hin taane wantichisa. Ni beeksisa, ni beeksisa, ni beeksisa. Uhuhu, nun Taane, nun taane, nun taane. Wantichisa ni beeksisa, ni beeksisa, ni beeksisa. Uhuhu, sobdee, Sobdee. Waan taane, dubbi kee kana waan taane, deemii sokkee karaarraa callisnee malee barreerra. Golga'ee fuudhama nu godhaa oduu malee, akka taa'u jima nu godhaa hojii malee, sirna keessa nu jisiisu sirna bada, sirna keenya nu jijjiiraa gara sirna gada, karaa sobaa dabran gala nama dhiibbaa ka jedhan dubbatama maqsan akka seete ka soba dubbatte of goyoomsite boruu si dhibaa maal fayyadamte waan hin taane dubbatanii saba wajjin wal lolu guyyaa dhugaa dubbatan bakkee galgala eebulu maalumannaa Wayyaa, wayyaa. ooh, maaluma na wayyaa. Maaluma na wayyaa. Ooh, maaluma na wayyaa. Maalumannu wayyaa, maalumannu wayyaa, maalumannu wayyaa. Culullee, culullee. Maaloo deessaa Namichi maaloo deessaa. Maaloo deessaa namichi maaloo deessaa. Maaloo deessaa miidiyaa maal. Akkana. Wow. Okay. Diiskoon ammaaf ni gaha. Okay, kara topicii keenya dabarraa jechuudha. Akkam shaashaan goone? Eh? Yataabbaatu kara cabxayyaati moo? Ha? Akkana itti beeyna, kara hundattuu itti beeyna. Yooyya, har'a guyyaan sabtiidha. Mee culullotas nu yaama, girrisaas nu yaama, risaas nu yaama, hunda nu yaama. Arraan tana raammoo, booyyee, booyyee, sangaa, jecha sangaa jedhu sani, jecha sangaa jedhu san kaasinaan jedhanii jiran. Sangaa waan gaariidha, waan qalatanii nyaatan, waan mi'aawaadha. Sangaa miti, jecha sangaa jedhu sanii sangaan je'iniiti booyyee furushkaa nyaattu jijjiirinaan jedhan, booyyeedha jedhan, booyyee. So booyyee furushkaa nyaattuu fi raammoo xixiqqoo amma alaa galtee fi tan hunda arraan tan Haajii Xinxalaan shaashaa akkana irra siquu deema. Koottaa, share share godhaa, walii qoqqoodaa dhiyaadhaa isiniin jenna. Waa hedduu irra haasofna arraan tan, waa hedduu irra haasofna. Warri am proud risaa taatan, warri am proud culullee taatan, warri am proud girrisaa taatan, koottaa girrisa. Ay girrisa. I'm proud of you guys, man. Hedduu na boonsitan. Huh? We proud of girrisa. Ta duraan dura osoon kara topicii keenyatti hin ceene, Lij Yaared, Lij Yaared, Lij Yaared, Lij Yaaredii fi eenyu maqaan isii, Hawwi. Hawwii fi Lij Yaared irraa xiqqoo waajjuu fedha. Lij Yaaredii jechuun nama Finfinnee keessa dhalatee guddatee guyyaa keessaa kalloo ani arrarraa eegalee Itoophiyaa ofirraa mulqeetiin jira. Habashummaa ofirraa mulqeetiin jira jeeti sirna abbaa gadaa isa deebi'ee sirna afaan isaa baratee Finfinnee keessa dhalatee guddatee, mucaan kun arraan tana nama artiidhaan addunyaan barbaaddu Lij Yaareediin beeka. Nama smartii. Jaldeessaa fi bineensa kana kana mana guurrachuu isaa ilaalna. Mucaan kun ni hayyuu, ni qaroodha, nama ajaa'ibaati. Suuraa harkaan kaasa. Harkaan Tufaa Munaafaa, warra Finfinnee seenaan beeytu hunda, ilmaan Tuulamaa warra achirraa buqqee akka gootowwan hunda isaanii tolchuudhaan, paint godhuudhaan, suuraa nama lama, sadi, afur geessu tottolchee gurguddoo kana. Arraan tana turizimiin aadaa fi Oromiyaa mucaa kana akka malee akka hamilee cabsa. YouTube irratti interview isaa amma duraan illee isinii share godheen jira. Maaliif jennaani, aadaa fi turizimiin Oromiyaa taate, wanni biltsiginnaan deemtuun taate hundi maali? Shufuroodha, shufuroo, jaankii, qushaasha hin barbaadan. Nama sabboona, nama sabboonaa hin barbaadan, nama waan gaarii dubbatu hin barbaadan, nama artii qabu hin barbaadan. Arraan tana Yaareed, Lij Yaareediin, nama dheengadda akkasi poolisni mataa keessa falaxeessan jechuudha. Isaa fi Hawwiinis nama silaa xiqqeenyaan Noorweey galtee intalti Ilfinesh Qannoo sabboontuun. Arraan tana namni biyya alaa keessa taa'e nama meeqaatu ilmaan isaa afaan Oromoo dubbata? Arra achi afaan Oromoo dubbattee artii afaan Oromoo irra dalagaa jirti jechuudha. Ijoollee tana kadheen gadda mataa isaanii babbasheessan arraan tana maal naa wayyaa jettee sirba kanaan isinii bane. Kanaaf peejii Yaareed, Lij Yaareed YouTube seenaati, please subscribe godhaaf, like godhaaf, guddisa. Firraa luqqaasee jira habashummaa, firraa luqqaasee jira Itoophiyummaa. Lij Yaareed leenca gobaziidha. Mucaan kun ambassa, leenca haati deesse. Kana gubbaan nama Rabbiin talentii kannee fi Ameerikaa kana hunda deemee naannee deebe. Nama artii harkaan waan ajaa'ibaa warra isini galee. Kanaaf namoonni dandeessan Lij Yaared peejii isaa YouTube seenaati. Please adara. Haji Butaan maali? Haji Xinxalaan asumaan Haji Butaa nuun jaallee naan rubadhiifne wanti butaa maaliif jennaan, nuti culullee gaa waa bunna, waa bunna, raammoo ni bunna, jawwee ni bunna, qushaasha ni bunna, waan namni hin agarre agarree bunna. Tanaaf Haji Butaa nuun jaan, tanaaf culullee nuun jaan jechuudha. Kanaaf we are proud of culullee ifin jenna jechuudha. Isinii galee? Arraan tana raammoo hiisisaa ollee jechuudha. So kanaaf Liji Yaareed, fayyaa argadhu. Thank you so much. Clippii akkana fakkaatu nuuf hin taane dubbii jettu tana nu baasuu keessaniif siif hawwillee asumaan galatoomaa isiniin jenna. Peejii Liji Yaareed seenaa YouTube like godha. Oromoo, ammaan tana dubbiin tooftaan akkanatti waliin tumsuu taatee jirti. So gama topicii ajandaa keenya deemnaa jechuudha. Gama topicii ajandaa keenya deemnaa jechuudha. Arraan tana waa'ee TV Furushkaa irraa dubbanna. TV Furushkaa arrarraa eegallee TV boqqolloo hin jennuun. Boqqolloon waan nyaatanii dhuganii, waan garaa nama gabbistu. Hasharri boqqolloo irraa bahu, hasharri qamadii irraa bahu, hasharri maali maqaan isii, garbuu irraa baatu wali kuusamtee kuusamtee hidhamteeti eenyuun nyaata? Takka harreen nyaata, takka sangaan nyaata, takka booyyeen nyaata jechuudha. So kanaaf arraan tana nuti arrarraa eegallee TV boqqolloo irraa karaa TV furushkaatti jijjiiree jira. Furushkaadha jechuudha. Hashara yookaan furushkaa jechuudha. So TV furushkaa arraan tana hayyoota je'eeti nama nu dhaleessa jechuudha. Namoota wallistoota keessaayis warra duuti irraanfattee, Oromoon jiraachuu isii irraanfatte hunda arraan tana akka kabajan nu fide. Hedduun keessan ni beeynaa, nuti ni beeynaa, garuu isin hin beeytan. Amma qeerroon asirra tetteessu, cululleen cululleen, hedduun keessan wallistoota kana maqaa isaaniitu hin beeytan garii isaanii. We know that. Taanillee aktivistoota warra jedhan, anuu Haajii Xinxalaanuu garee isaanii hin beeku, maqaa isaanii dhugaan isin himan. I don't even know them. Ani hin beeku garii isaanii. Tokko tokko niin beekaa, garii isaanii hin beeku. Amma maalta jettuun na dhufe, saboo TV'n OBN kun hin jee. Ani amma fakkeenyaaf Haajii Xinxalaan kun magaalaan an jiru tana waggaa meeqa eegan dhufe? Waggaa 18 isa akkanaan sa'e, waggaa 18. Magaalaan an jiru tana NASA waan jedhanii jira, Space Centerii. NASAn kun ilmi namaa yeroo duraatiif ilmi namaa yeroo ji'arra bahu asitti tolfameeti. Rookeetiin kun asirraa bahee jechuudha. Florida irraa bahee as magaalaa tana ta'anii control godhan. Houston, ji'arra baanee jirraa jedhama. Yeroo duraatiif ji'arra magaalaan maqaan dhaamte magaalaan an keessa jiru tana. Muuzeemaa jira gurguddaa, rookeeta dur ammata 50 dura dhaqee dhufe. Muuzeema isaa jira, koompitara guddaa mana kana gahu gurguddaa kana taa'anii gaafa rookeetiin xayyaarri kun ji'a gubba dhaqee ji'arraa itti control godhuu eegalan. Muuzeema isaa kana nugusniin seenin hin jiru. Bill Clinton seene, Obaamaan seene, Donald Trump seene, hundi isaanii seenan. Haajii Xinxalaa nugu 10 seene amma mana kana, muuzeema kana. Yoon arra asii ka'ee, wanni kun asirraa sa'a takkaaf walakkaadhaan na caqasa. Dubbii ajaa'ibaa isin hima. Asirraa NASAn bakkaan an jiraadhu kanarraa sa'a takkaaf walakkaadha. Xarafa magaalaati. Speedii 80 yoon deeme. So amma yoon bakka san dhaqee liveii waraabee isin garsiise, muzeema isaa NASA deeme san yoon agarsiise, yoon gale, TV'n furushkaa kun maal je'uuf deema jechuu Haajii Xinxalaadhaan. Saayintistiin Oromoo jedhuuf deema jechuudha. Saayintistiin yookaan astronautiin yookaan beekamaan saayintistiin Oromoo yeroo duraatiif ji'a gubbaa dhaqee akka Ijjiguu, eenyu maqaan isaa eenyu, maqaan isaa jedhe, eenyu, Ijjiguu Xaasoo, whatever, okay, whatever, professor yookaan scientist Haji Xinxalaa maqaan qosaa isaa yookaan Falmataa Ibiroo ofiin jedhu hunoo yeroo duraatiif Oromoo keessaa ji'arra bahe dhufee jiraan hun je'uuf deema jechuudha. Wanni TV'n boqqolloo yookaan TV'n furushkaa kun. Because Haji Xinxalaa yoo ammaan tana live dhaqee isinii waraabe, NASA dhaqee, yoo NASA dhaqee museuma san, museuma Bill Clinton keessa taa'e, museuma George Bush keessa taa'e, museuma nugusni Su'uudiitii fi kuni kuni keessa taa'ee daawwate san, wallaahi wabillaahi ani uggu 10 seeneen jira museuma san. Koompitara nama gaggahuu, koompitara mana gaggahuu jira. As taa'anii gaafa ilmi namaa yeroo duraatiif ji'arra qubatu itti ta'aniiti as ta'anii roomii control godhan san Haajii Xinxalaan uggu 5 dhaqee jira, uggu 10 dhaqee jira. Oggaa namni nu daawwachuu dhufe bakka san geessina, wanni guddaan garsiifnu isa NASA jechuudha. Osoon amma NASA kana live waraabe, TV'n furushkaa kun kolkollee hojjetaa 630 of keessaa qabu kun sila arraan tana saayintistiin Oromoo takka astronautiin Oromoo kan yeroo duraatiif ji'arra dhufe, ka ji'arra bahe, arraan tana dhufee jee simatuu deema jechuudha. Maali boo furushoon, maali wanni akkana gabbu'e kuni? What is going on? Abo OMN haan ajjeesu bo. OMN hojjetaa 33 qabu haan ajjeesu. Haan ajjeesu, dhugaan isiniin jedha. Hay. Mee duuba akka haala kanaan Haajii Xinxalaan bar ji'arra bahee jira jechuu bar. Ji'arra bahee jira je'eeti gabaasuu deema jechuu bar. Haajii Xinxalaa nama jedhanii yookaan Falmataa Ibiroo namni jedhamu tokkicha Oromoo kan yeroo duraatiif ji'a gubba bahee jedhu deema jechuu, osoon arraan tanaan live tiyya tanaan NASA dhaqee waraabee isin garsiisee, museumaa fi rokkeeta museuma irra ijaaran ka dirree kubbaa lama gahu jira guddaa kan irra ijaaran. Osoon achi jala dhaabbadhee sa'a takkaa cina asir yoo barbaaddan isiniif waraaba guyyaa takka. Osoon achi dhaqee isinii waraabe, OBN'n saayintistii Oromoo dhufee jee qeebaluu deema jechuudha astronautii. Hay, maaliif akkanatti uummatatti gowwoomsina yabbaleesso? Nama 630 haa argoone. Nam 630 haa argoone maallaqa uummataatiin, warra qubaan farramu, warra nuti akka maqaa dhageenye hin beekne activist abaluu dhufee nuun jaan jechuudha. Wal iyaazu billaa jennaan jechuudha kana. Kanaaf hin arra diskootti isinii bane bane. Ay girrisa, ay risa, aboo ifumatti boonne immoo. Aboo bakkuma dhiitetti isinitti haa dhii, wallaahi dhugaa dubbadhuuti bakka si dhiite bule. Dhiifama, namaan bilbilu jira. Isinii galee? So kanaaf arraan tana TV'n furushkaa kun, TV'n furushkaa ka waa takka faayidaa hin qabne, kan nama 630 hire godhee maallaqa uummataa israaf godhaa jiru kun galgalaa ganam akkanatti uummata kijibaa jira. Kun kufaatii Abiyyi garsiifti, kufaatii Bilxiginnaa garsiifti jechuudha. Wanni isaan alaa bitatanii galan wallistoota garii isin hin dhageenye isin. Mee yoo xiqqaatte maamma sheekaani beektan, maaliif yeroo hedduu ulma bahaa irratti wallisaa. Ulma bahaa fi waan akka ni jiraame gizee beerri ulmaa bahuu fi akkanumatti gizee waan takka takka barbaadan ni haammatan, waan akkas akkasiiti. Sani achi dagatamee jira. Duutiin irraanfattee jirti. Isaa fi kaan illee maqaan isaa Tuujii Mudee kana fa'aa hedduun isin hin beeytaniihu. Tuujii Mudee kajaan hin beeytan isin. Arra ummata duutii irraanfatteetu nu yaadadhaa jechuudhaaf arra ka'anii booleedhaan bahan jechuudha. Kana TV'n ol qabee garsiisa osoo wallisaan 10,000 kamaal fa fakkaatu biyya keessa jiru. As jiru. So jara kana, jara dagatame, jara duuti irraanfatte, jara Oromoon jiraachuu hin beekne, qeerroonti yookaan cululleen tiyya cinaan isiin beektu maqaa isaanii gariin. Hin beektu gariin isiin. Hin beekaman kaa maaliif hin jiran. Kana arraan tan akka nama guddaa gootee nu garsiifti jechuudha. TV furushkaa jennee ni jira. TV furushkaa ka bu'aa takka hin qabne, ka maallaqa uummataa israaf godhaa jiru, ka waan arge hashar bashar wali qabee garsiisu jechuudha. Ta biraa dubbiin kalee an liikisini godhe, Abiyyi qophii sanirra hafee jira. Sodaatee hafee jira. Abiyyiin sodaatee hafe, harar hin dheyne. Uummanni keenya immoo akkasii salphisan jechuudha. Bilxiginnaan wili salphachuu deemti bakka deemturra. Bakka deemturra. Maaliif waan isiin dalagaa jirtu, hanna isiin dalagaa jirtu, fushuroo fi koshoroo fi hashar bashar wali qabatteeti jonfolii fi furushkaa wali qabattee yaati jechuudha. Kanaaf hin milkooytuu jenna bilxiginnaan. Kanaaf hayyuun keessan jiru jenna bilxiginnaan. Nama sabboonummaa qabu takka hin qabdu laal. Takka isin qabdu. Isinii galee? So kanaaf arraan tana cululleen teenya yookaan girrisaan kalee tarkaanfii takka fudhattee turte. Tarkaanfiin sun arraan tana booyyee yookaan booyyee furushkaa nyaatu, booyyecha firishkaa nyaatu, hoteela keessa taa'ee booyyeen bakkuma takka teessee iyyiti bargiseen jetti. Bakka takka teessee arra furushkaa nyaatti, boru udaantee udaan ifii nyaatti. Booyyee ምን አይነት ሰው ነው በእናታችሁ? እሽ maal namni akkana? Ish, dhiifama naa godha. Sangaa fakkaata kaniin jee, sangaa irraa kaaseen jira. Sangaa waan nyaatani foon mi'aawaa qaba. Booyyee kun furushka, nama furushkaa nyaatee udaanee udaan isaa deebi'ee nyaatu. So arraan tana kalee researchii takka dalaynee ture. Researchii nuti dalayne namicha gurbaa akka booyyeetti furushkaa nyaatee udaanee udaan isaa deebisee nyaatu cincawaa. Booyyeen ni ajooyti banni beetanii. Booyyeen addunyaa kanarraa bineensa fokkotaa ilmi namaa nyaatu. An faranjii tanaaf hin jibbaa beetanii. Warra asii booyyee nyaatan beetanii, booyyee haraama waan rabbiin godheef qabdi. Maaliif? Rifeensi foon isii keessa jira. Rifeensa san hoggaa nyaatte dhukkuba si fida. Wanni kaansaraan nama fixeef biyya tana booyyee waan nyaataniif, kaansarii wanni isaan lafarraa fixeef. Isinii galee? So gurbaan booyyeen arraan tan akkasi iyyu kalee researchiin takka dalagamtee sa'aa 24 osoo hin guunne culullee fi risaan 7,000 ol jalaa galte jechuudha. Culullee 7,000 fi ol, 7,300 moo 7,500, guyyaa tokko osoo hin guunne sa'aa 24 jalaa. Kun hundi hamilee cabsee arraan tan u'uu jaa ture jechuudha. Iyyaa ture jechuudha. Akka booyitii yaa iyyaa oole jechuudha. Kanaaf nuti akkana diiskootti ni gammanna. Laal, gisee diinni kee, gisee adawwiin ta'e akkanatti garaan gubate, ati gammadi gisee isaan iyyan. You need to proud to be culullee gisee kana jechuudha. Fitti boonuu qabdan jechuudha. Isinii galee? So ammaan tana tarkaanfiin arra isin fudhattan, tarkaanfii arraan tana haajii xinxalan yookaan cululleen isinii kan nu deemu, hujii dirqama isin fudhattanii jira jechuudha. Ammaan tana unfollow godhuun kun testiidha. Nama meeqa qabna jechuudha. Arraan tana nuti nama 2,000 arganne nu gaa nuti. Nuti nama 2,000 tarkaanfataa Facebook kanarraa yoo qabaanne, we are done. Bakka qilleensa Facebook kana qulqulleessuu dandeenya jechuudha. Booyyee furushkaa nyaattee udaan ifii nyaattu ajooytuu, akka namicha booyyee hoteela keessa hidhanii nyaachisan kana, booyyicha yookaan pig, faranjii jechuun pigii kana, pig, pig jaame, pig, namticha pigii kana, akka pigii kana kararraa galchuu dandeenya jechuudha. So arraan tana dirqamni isin kannamu, warri asirra teessanii na ilaaltan hundi share godha. Barreeffamaanis qopheessa, waa hunda godha. Nama sadii, namni sadii report godhamuu qaba. Maaliif jennaan, nuti yaada afaanii yaada yaadaan mormaa jedhaniiti garuu violate godhaa jiran, heeraa fi seera Facebook cabsaa jiran jechuudha. Maaliif jennaan, wanni isaan godhaa jiran yaada mormaan jiran. Isaan wanni isaan godhaa jiran maal gochuu jiran jechuudha. They are violating Facebook policy jechuudha. Policy Facebookii cabsaa jiran jechuudha. Maaliif? Asirratti kijibaan nama mataa baqeessuu hin dandeessu. Kijibaan waan hin jirre olola bal'isuu. Kanaafuu kun olola dharaatiin jara kana ammallee viidiyoon isaanii qopheessina. Itti jabaadha. Pigii sadeen takka jira. Isii tan immoo arraan tan unfollow hin godhina, block godha, callisiisa. Ganaa takkatti lafaa kaatee ammallee ta duraan dura ID Suudiitiin banatan jarri kun lamaan. Maqaa isaanii dhoyinaa, isiniif dhoyinaa. Tokko Hangaasa Ahmad Ibrahim, lammaffaa ka Abbuttaa ka ja'aniin ka qubaan farramu san, sadaffaa Mustafaa Jaarraa. Jara sadeen kana warra furushoo wannaan galfatte sa'a 48 campaigniin isin gootan tana jechuudha. Amma ta'e isin kanneen. Wanni isin itti mudduu qabdan, culullee 7,000 qabna tarkaanfata ka waan takka bakka nuti amma kalee teestu goone waan kana. Nama meeqaan nu dhagahaa? Nama meeqaan nu wajji deema? Arraan tan odoo silaa nuti namni 2,000 qoftiin ajaja keenya dhagahee yoo ka dhaabbatu taate nuuf gaa. Nuti namni lama tarkaanf 2,000 ka tarkaanfatu. So akka yaadne ol nama 7,000 qabnaa jechuudha amma nama tarkaanfata asirratti. Namoonni 7,000 kun ummata sadeeniin maqaa isinii dhawe kana report gootan jechuudha. Report gootan. Waan biraatii miti. Maaliif jennaan, biltsiginnaa wanni isiin godhaa jirtu yaada yaadaan mormaan jirtu violate godhaa jirti, nama ajjeesisaa jirti. Nama ajjeesifteeti maqaa namaa ittiin yakkaa jirti jechuudha. Kanaaf jarri kun they need to go jechuudha. Inni nu qurxii isaa beekee arraan tana isin yoo block na goosiftan je, yoo isin narra gubdan, ani immoo karaa TVtiin hin dhufa jee, inni laallaga karaa TVtiin illee akka dhufu. Akka karaa TVtiin dhufu ni ilaalla. Kanaaf arraan tana hundi keessan dirqama keessan bahuu qabdan. Warri na dhageessan hundi. Nama meeqa na ilaalu jira amma? Nama 2400tu live irra taa'ee na ilaala. Namni 2400 kun peejii qabdan hunda irratti maqaa sadeen kana seenaatii maal gootan? Report gootan jechuudha. Report godhuudhaan yeroo takka bakka jirtanii godha. Sa'a 48, sa'a 24 gahaa miti. Sa'a 48 walii kannaati gaggeessaa jechuudha. Kun yaada yaadaan mormaa jechaa yaada dhiisaniiti dalagaa bira jiran jechuudha. Kanaaf dura dhaabbanna. Tana jechuudha. Nuti nama yaadaan nu mormu, we are proud of ourselves. Culullee yaada yaadaan mormutti number one. Debate godhutti number one. Karaa barbaadan hunda abbaa fedhe hojii teenyee debate ni goona. Garuu nama saba xireessu, saba gurguratu, nama hallayyaa ifiiti garaa ifiiti jee Oromoo gurguratu, we don't deal because they are trash. Jarri kun trash. They are junk jechuudha. Maaliif jennaan booyyeedha jarri kun. Booyyeen furushka nyaatti, furushka ogaa nyaatte waan haayidee san deebistee nyaatti. Cincooytu foon isii ni cinca, kalloon isii ogaa bira ta'an ni cinca, wanni isii hundi ni cincooytu jechuudha. Nuti nama akka namatti naamusaan nu wajjin debate godhuu yoo arganne, we are ready. Akka Haji Xiinxalatti am ready. Garuu jarri kun jara debateiiti miti. Maaliif jennaan isaanii fi TVn furushkaalleen warra akka waliiti jechuudha. TVn furushkaa mataan isaa nama osoo hin qulqulleeffanne qabsoo hadhooytuu warra biyya ala gaggeessa jira. Arra osoo Haji Xiinxalaan galeellee kijiba hagana ga'u Oromootti kijibuu deema jechuudha TV irra taa'ee. Namticha yeroo duraatiif ji'a gubba horee ji'uuf deema jechuudha Haji Xiinxalaadhaan. Anaa ji'a gubba horee hin beekne. Ani immoo liveiidhaaniin naasuma dhaqee isin garsiise. Naasuma dhaqee waaniin liveiidhaan museuma nugusootaa fi pirezidaantiin addunyaa tanaa guutuun visit godhe san, bakka ilmi namaa yeroo duraatiif ji'arra oggaa horu, ilmi namaa erga uumame yeroo duraatiif oggaa ji'arra horu, roomii jira, museuma jira, bakka ilmi namaa yeroo duraatti horu itti taa'anii control godhan san, bakka san ilmi namaa nugusaa hundi gisee dhufe magaalaa tana isiisan visit godha. Haajii Xiinxalaan ugu godhan godhe. Amma osoon anis as bee TVn furushkaa kun Haajii Xiinxalaa nama ja'an yookaan Falmataa Ibroo namni ja'amu, saayintistiin yookaan astronautiin Oromoo kan yeroo duraatiif ji'arra bee baga nagaan kara biyya isaa dhufee ji'uuf deema jechuudha. Namni jonfolii fi foshoroo ijoollee warra asitti makiinaa isaanii keessatti hantuunni dhalu jaankii geroo asii galte akkana faarsu kun, Haajii Xiinxalaa if dandahee jiraatu kana ka galgalaa ganama naasaa dhaqu kana osoo arge, ilma Oromoo ka yeroo duraatiif ji'a gubbaa bahee jedhee gabaaseeti ummata Oromoo ka xaasisuu deema jechuudha. Tanaaf TV furushkaa jenneen jechuudha. Kun TV furushkaati jechuudha. Kanaaf booyyee qofa walii qabatee, booyyee, ummata booyyee yookaan pig pig jaan, ummata pigii, pig pig ni beektanii, pig jettii faranjiin, pig yookaan pork yookaan pig pigiidha jarri amma isaan yaa'aniin kun. So kanaaf pigii walii qabatanii arraan tana Oromoo irra dhiisan jechuudha. Maal jennaan sammuun isaanii dalagu. Pigiin ni nyaatti, ni udaanti. Udaan ifii nyaatti, ni nyaatti, ni udaanti. Akka san onneen qabdu gabbaatee nama hidiriu hin dandeessu, waa jechuu hin dandeessu, waa godhuu hin dandeessu. Bakkuma takka teessee ajaa udaanii fi ajaa deebistee nyaatte jechuudha. Pigiidha warri mana keessa taa'e iyyuu kun jechuudha. Kanaaf nuti cululleen akka dhiira dubbanna. Qoma dhawannee dubbanna jechuudha cululleen. Saayintistoonni yookaan astronautii jechuudha. Astronaut nu jechuu dandeenya jechuudha haala kanaan bari yaa TV furushkaa. Maali boo TVn akkana? TVn kun bar nama 630 bar qacaree jiraataa bar. Gaafaan Adaamaa dhaqe argeetiin jira, makiinaan jala deemteen fixu waajjira isaanii. Innaawaa bal'ina, innaawaa guddinaa TVn furushkaa kun. Lafa xiqqoo irra taa'u bar. Furushkaa TV furushkaa kun. So kanaaf jabaadha. Ijoollee pigii amma galtee fi ta duraan achi taa'u, pigii hoteela keessa hidhamee nyaatu san, pig san, wanni isin gootan arra anfaaloo miti. Arra cululleen 7,000 waliin jirru tarkaanfataa, culullee tarkaanfataa 7,000 lafaa qabnu kun sa'aan 24 ni xiqqaata, sa'a 48 isinii kanneen jira culullee. Culullee 7,000 sa'a 48, guyyaa 2 dalagaan teessan, missioniin teessan, wanni isin gootan pigii sadeen tana odoo isaan dhufanii nurratti hin dhiichifne, akka pigii isaan dura galee asii akkanatti garaa isin gubu kana, akka amma dura isinitti himne sanitti, kanneenis osoo isaan dhufanii afaan hin banne, odoo isaan nurratti hin hagne, dafaatii report godha. Maaliif jennaan kun jara yaada yaada morma osoo hin tahin, kun waan biltsiginnaan kuftee kufaatii isiitiif piigii walii harattee galfatte jechuudha. This is the mission jechuudha. Missioniin kun Haajii Xinxalaan accomplish ta'e ilaaluu fedha. Missioniin kun hundi isaanii block tahaniiti jarri kun Facebook irraa galuu qaban jarri sadeen kun. Piigiin sadii yookaan booyyeen sadeen Mustafaa Jaarraa ja'an, Hangaasa Ahmad Ibrahim ja'an, Ka'ab Buttaa ja'an, ijoollee sadeen qubaan mallatteessitu, ta kutaa afur hin qara'in, ta waan takka hin beeyne, ta sabboonummaan beeyne, booyyee nyaattee, furushkaa nyaattee, udaantee udaan ifii deebistee nyaattu cincooytu tana dafaatii sa'a 48 isinii kanneetiin jira jechuudha. Kun ajaja. Kun ajaja. No more unfollow. Unfollow godhuudhaan yeroo teessan firraan gubina. Unfollowiidhaan yeroo teessan hin gubina. Namu warri asirra teessanii dhaggeeffatan missiona kana fudhadha. Dhiifama, bilbilaan nas seene. So kana TV furushkaatii fi piigii sadeen tana block goona. Kana kadaleynu kabiraa wallistoota. Wallistoonni, wallisaa jechuun nama dhugaan isin hima, jara keenya. Hamtuu fakkaatteeti toltu, waa hundi tolaa deemaa jirti. Hamileen isin hin cabin. Hamileen isin hin cabin. Yeroon tun yeroo gingilchaa jennee ni jirra jechuudha. This time we are in the time of gingilchaa keessa jira jechuudha. Yeroo waa qulqulleessinu, yeroo waa xalalchinu keessa jirra jechuudha amma. Yeroon tun ta wallisaa itti gingilchinu, ka aktiivistiif hin jee kijibaan deemu itti gingilchinu, miidiyaa ittiin gingilchinu, kamtu sabboonaa ittiin gingilchinu, ka waa hunda itti gingilchinu jechuudha. Xaafii fi dhakaa korokonjii xaafii keessaa itti gingilchine, xaafii bareedduu qulqulluu achi baafne, dhakaa fi hashara achi baafnu jechuudha. Wallisaa yeroo tana garaaf bitamu wallisaa abbaa garaati malee wallisaa Oromootii miti jechuudha. Wallisaa piigiiti yookaan wallisaa furushkaati malee wallisaa miti. Akkasi fudhadha, wallisaa yeroo tana bitamu. Laalaa dhiira akka Hawwii, laalaa akka Lij Yaared, laalaa akka Saalihaa Saamii, laalaa ijoollee sirba qabsoo baasaa jirtu, laalaa akka eenyu maqaan isaa Jaafar Yusuf. Ijoollee garaa ifiitiif hin bitamne, qulqulluu, dhugumaan quuqamni sabaa itti dhagamu, ijoollee akkanaa tana feena nuti. Hin barbaannu hashara, hin barbaannu furushkaa, hin barbaannu piigii, hin barbaannu booyyee. Warra akka booyyeetti bakka takka hidhamee galgalaa ganama asirra taa'ee afaan banu hin barbaannu. Wallisaa keessallee nuu calalaa jira. Kamtuutu beekamtii argachuuf na argaadhaaf iyyaa ture, kan nuti sabboona hayyuu jennuunis argaa jirra amma. Kamtu dhugaan Oromoof quuqamee dhugaan Oromoodhaaf dubbataa jira argaa jirra. Kamtu Oromoodhaaf wallisaa argaa jirra jechuudha. Warri arraan tana Wallaggaaf Gujiif sirba baasu akka eenyu maqaan isaa Yoosan fa'a, Yoosan fa'a, ijoollee sabboontota akka Jaafar fa'a, akka Saaliyaa fa'a, akka Hawwii fa'a, akka Lijaare fa'a hedduudha, maqaa isaanii hin dha'u illee dhiifama naa godha. Jara kana wallisaan Oromoo jechuun, jara kana sabboontoota jechuun, jara kana warri onnee sibiilaa, warri Oromoon ol qabdee tokkummaa wajji dhaabbachuu qabu. Warra furushkaa duutinuu isaan hin beekne, ta Oromoo keessatti amata 100, ama 20, 30 wallisanii namni isaan beekuu dadhabe. Ta duutii irraanfatte arraan tana kaatee garaa ifiitiif of gurgurte tana wallisaa gumaataafuu qualify hin taane, wallisaa oggaa ulma bahaa dubartiin teenya ulmaa baatu yaammattee wallisiifattu. Akkanaa kana fa'a furushkaa. Furushkoota kana fa'a wallisaa ittanii yaamina. Kun wallisaa garaati jechuudha. Pigiidha. Wallisaa piigii jennaan akkanaa kana. Wallisaa pig yookaan furushkaa yookaan booyyee jennaan jechuudha. Wallisaa booyyee jennaan jechuudha akkanaa kana. So kanaaf missioniin teenya missionii akkaan isiniin je'e, jara sadeen maqaa isinii dhee, sa'a 48 jechuun guyyaa 2 jechuudha. Guyyaa 2 dalagaan teessan walitti erguu, walitti dhaamu, akka itti beektan karaa isinii dhihaatuun dalagaa teessan Haajii Xinxalaan dabarsuudha. Akkuma kalee qorannoo gaggeessuudhaaf nama meeqaan nu wajjiira jechuudhaaf, mee unfollow godhaa nu garsiisaa gurbaa piigii kana jennaan, nam 7500 sa'a 24 osoo hin guunne arganne jechuudha. So kun nama tarkaanfataadha. Kun humna tarkaanfataa xiqqaa xiixaadha kun laal. Humna tarkaanfataa waan fedhe godhuu danda'u jechuudha. Unfollow yeroon gubina, amma wanni isin gootan report gochuudhaan dalaguu irratti bobbaatan jechuudha amma. Tana ta bira qajeelfama waan takka takka ijoollee teenya ta dhiyoo tana awwadaa irratti cafaqamaa turte, warri waan san miciyoo jeetiin gabaasee ture, miciyoo miti, dhiifama naa godha haasoo kiyya irratti. Yeroo waan takka nu harkaa baate illee ni qajeelfanna. Sa'aadaa Toofiqtanii isin jeesuun micayoo miti, nama guddaadha, nama ilmaan asii qabdu kaxa'eetiin jee, nama ilmaan asii qabdu, nama Wayyaanee hojii harka dheeraa qabdu. Wayyaanee hojii Oromoo cafaqsiisaa turte, amma immoo amma Biltsiginnaa taatee Harargee namni gurgurataa jiru tokko nama Sa'aadaa Toofiq jaaniin tan nama guddaadha. Nama achi taa'ee asitti Ameerikatti ilmaan qaraasifatu jechuu dhageenya Sa'aadaa Toofiq. Nama achi taa'ee, nama yeroo dheeraadhaaf Oromoo gurguratu jiru. Isiidha ta amma akka sirreeffattaniif micoo bakkaan jeessan sirreessuu fedheeti. Micoo miti, nama guddaadha. Ilmaan qabdi. Asitti ilmaan qaraasifatti, garuu dhiiga Oromootiin ilmaan fi asi qaraasifatti. Akka Wayyaaneetti jechuudha. Wayyaaneedha ta Sa'aadaa Toofiq jaaniin san, nama guddaadha, dhiifama. Ta waan hin kaleessa san qajeelfachuuf ta'an Kaanis eenyu Jaafar Aliitii fi Kaanis isaanuma warri irra guddaa warri ijoollee teenya Harargeetti tumsiisaa jiru, giddiidhaan Bilxiginnaa fudhachiisaa jiru jechuudha. Kana akkana naa sirreessa. Gama biraatiin qabsoon teenya itti muddaa jirti. Lakkuma Jawaar jabaatuun, lakkuma cululleen jabaachaa jirtuun, nuti qabsoon teenya tiruurraa karaa dhagaatti jijjiiramaa jirti. Tiruurraa dhagatti. Risaarraa culullee namuu sadarkaan teenya amma ol ka'aa jirti jechuudha. Isinis warri wal jala jirru wal jala risaarraa karaa culullee, shimbirroorraa karaa risaa, girrisaa, girrisaarraa karaa culullee, hundi keenya statusiin gurguddataa jira jechuudha. Itti muddaa jirra jechuudha. Arra nuti kaleessa cululleen isin jettaniin guddaan keenya nama 70 aggaa jenna. Meeqoo nama meeqa qabna jechuudhaaf, culullee meeqa qabna jechuudhaaf test goone, 7,000 qabna. 7,000 kun humna xiqqaa miti, humna furgaatu Facebook jechuudha. Tana irra daleena akka gaariitti. Tana akka gaariitti irra daleena. Hedduun isin jaaladha, jajjabaadha. Akkana iyyisiisaa raammoo, akkanatti iyyisiisaa pigii, akkanatti iyyisiifna. Wannaa hunda jechuudha. So kanaaf jabaadha, jabaadha, jabaadha. ITV Furushkaa, ITV Furushkaa, dhugumaan dhugumaan TV Furushkaati kun. Nama 600 bilaash maallaqa waste godhaa jira. Dhugaan isin hima, dhugaan isin hima, maallaqa nama 600 waste godhaa jira. Kanaaf arraan tan akkana iyyan iyyan saa miti, iyyan saa miti, abaluun akka nu godhe, abaluun akka nu wanni haarawa isin fiddan hin jiru takkallee. Takka waan amata meeqa namni iyyaa bahe, waan amata meeqa namni duuba itti booyaa ture, arra akka waan haarawa gootanii nutti iyyitan jiru. Tana cululleen gurrara nun baatu. Nuti nu jira, nu jiraaf mootii keenya Jawaar Mahammad ni jirraaf, ni jirraaf. We are proud. Culullee ni jirraaf, bakka hunda lafarrattis ni jirraaf, qilleensa irratti illee ni jirraaf. Namni takka baala biraa muruu hin danda'u Jawaar Mahammad. Taana isinii himuun fedha. Pigiyoota pigii yaa Haji Butaa nuun jettan, ee ni bunna. Nuti cululleedha, ni bunna. Laal, ni bunna, risaadha. Ijji teenya akkana laal, kiiloomeetira meeqa duumessa keessa teessee akkana ga'eeti laal, akkana ga'eeteeti laal, akkana waa butti laal. Ni bunna, nuti cululleen akka gaarii bunna. Isinis ni jirtan, pigiin yookaan booyyeen warra furushkaa nyaatu, warra onnee hin qabne laala. Cululleen biyya keessatti illee sodaattu dirree baatee deemti. Asitti illee dirree baatee deemti. Facebook irra dirree baatee deemti. Pigii qofa ta dhokattu, ta furushkaa nyaattu. Because onneen qabdu gaa, furushkaa nyaatti, deebitee haayidee, waan haayidee deebitee nyaatti. Ni cincoofti, ni xiroofti. Kanaaf isin saba keessa jibbamtan. Kanaaf isin saba keessa sabni isin xireeffate. Sabni isin jibbe. Isin warra garaaf bulamu, isin warra garaaf bitame, garaa keessaniif jiraattan, ni nyaattan, ni dhuudan, ni nyaattan, ni dhuudan, ni nyaattan, ni dhuudan, daasee kanuma waan biraan qabdan jechuudha. Warra nyaatuuf jiraatu isin. Namni nyaatuuf jiraatuu fi namni jiraachuuf nyaatu tokkoo miti akka nama dura jeesan. Nuti jiraachuuf nyaanna. Malee nyaata nyaachuuf hin jiraannu. Jiraachuuf lubbuu of keessa dhorkinee seenaa dalagannee duuna malee, akka keessanitti seenaa teenya xureessinee hawaasa keessa jibbamnee, akka booyyeetti, akka pigitti gorannoo keessa seennee takkaa bakka takka teenyee xireeffamnee ajeewnee ajeeffamnee taa'urra, akka harree diidootti gadhiifamnee, takka akka huruphoo gadhiifamnee, takka akka culullee gadhiifamnee urgooynee dhugaa saniin waan bareedduu qofa nyaachaa jiraachuu feena malee, we are not a pig. Hmm? We are not a pig. We are the bird, man. Dhageessanii mi? Nuti pigii miti jechuudha. Kanaaf arraan tana fushuroo fi furushkaallee ta biraa galfate jechuudha Abiy. Kun kufaatii Bilxiginnaa. Bilxiginnaan kufaa jirti, dhiisa. Economically kutaa jirti. Tana na abdadhaa, Haji Xinxalaan oduu tana yoo isin hin guurre maal isin hin guura? Haji Xinxalaan yoo waan tana isin hin guurin, culullummaan keenya maaliree asirratti? Maallaqa addunyaan biliyoona 9 wa'ada seenteef sanirraa xiqqoo irraa kuttee kanniteef xiqqisho. Hojjetaan baatii 3f deema qaata mindaa dhabaa jira. Gurra isin haa seentu. Jeelli jaariidha. Abiyoo deem gawwaa kee barbaade. Ee wal beeyna. Addunyaan doolaara biliyoona 9 hawaada seenteef maqaa investimentii, maqaa waa sii ijaarra, maqaa kana sii goona, kaashii hagana sii kannina, kana hagana sii goona jetteeti wa'aada seenteef. San immoo tuubboo irraa cufaa jirra. Irraa cufuufillee deemna jechuudha. Kanaaf jabaadha. Culuulleen tiyya jabaadha. Sa'a 48 mishinii isinii kenname hin dagatina. Mishinii isinii kenname hin dagatina. Mishiniin keessan nama sadii, booyyee sadii yookaan piigii sadii galchuudha. Sun isintu irra dalagaa jechuudha. Sun dalagaa ta'e ni jirtanii ijoolleen waan kana irratti ekspertii ekspertoonni irra duula waan kana. Akka gaariitti irra duulaa, nama sadii sa'a 48. Maaliif unfollowing garaaf hin gubin? Akka isin unfollow godhuu dandeessan nuti nama 2000 barbaannee turre, 7000, almost 8000 seenee jira. Eega nama tarkaanfata hagana wal dhagoo Facebook irraa qabaanne waan kana caalu godhuu dandeenya jechuudha. Amma kaayyoon teenya maali? Haamilee bilxiginnaa cabsuudha malee nuti isaan kana yookaan piigii tana galchuu miti. No, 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 kaayyoon teenya miti. No, turraan moo bare. This is like they are trash, junk, qushaasha. Jarri kun warra qushaasha nyaatee qushaasha hagu, qushaasha nyaatee qushaasha hagu. Yookaan furushkaa nyaatee furushkaa hagu waan ta'aniif nuti jara kanaa miti kaayyoon keenya. Kaayyoon keenya biltsiginnaa. Kaayyoon biltsiginnaa maali? Biltsiginnaa maaliif jonfolii fi kana kana ol galfatteedha? Kana wanni galfataniif ta duraan duraa sagalee godhanna jedhanii sagalee san cuqqaaluudhaaf Facebook isaanii gubuudha. Facebook isaanii gubu. Nuti kana ka goonuuf takka jara kana osoo hin taane biltsiginnaa shutdown godhuuf, biltsiginnaan harka keenya qilleensarri qilleensarra nun dandeessu jechuu agarsiisuu qabdan jechuu. Culuulleen tarkaanfatan. Isin galeemi? So kana hojii keessanii ijoolleen ekspertoonni ni jirtan, tana irra dalagaa, dirqama keessan baha jaati walii dhaama nama hundatti. Maqaa sadii irra dalagaa, ijoolleen beektan ni jirtan, maqaa sadeen akka gaariitti irra dalagaatii dirqama keessan baha. So kana arra guyyaanis guyyaa sabtiiti. Halkanis halkan sabtiiti. Lij Yaared leenca kan, please, Lij Yaared YouTube seenaati, please subscribe godha, guddisaa mucaa kana. YouTube Lij Yaared kan nama biraatu ni guddiftanii, ka alagaatu ni guddiftanii. YouTube Lij Yaared ka dheengadda boolisni mataa isaa babbasheesse, please deemaati subscribe godhaaf. Gurbaan kun nama artii harkaan suuraa munaa tufaafa ijoollee Tuulamaa keessaa warra garaaf bitamuu diddee Finfinnee dhalattee guddattee ibbartee onnee sibiilaa keessaa tokko mucaa kana faadha. Leenca Lij Yaared, Lij Yaared ja'ati YouTube seenaati, please subscribe godhaaf. Namni hanga asirra jirtan kunu arraan tana yoo dandeesse subscribe godhaa, mishinii kana walii daddabarsa arraan tana. So kana hedduun isin jaaladha. Sirba Lij Yaaredii fi Hawwii Qananiitiin fayyadtuuniin isin tasanaabbata jechuudha. Intaane, intaane wantichisa. Ni beeksisa. Ni beeksisa, ni beeksisa. Nuun taane, nuun taane, nuun taane wantichisa. Ni beeksisa. Ni beeksisa, ni beeksisa. Sobdee, sobdee waan taane, dubbi kee kana naan taane, deemii sokkee karaarraa callisnee malee barreerra. Kana kaa kuni kaa sana kaa suni kaa jette naan odeessin, naan gowwoomsin. Namni kaa namni kaa jettee ofi farsiin akkasiin, naan gowwoomsin. Naan gowwoomsin. Nama yoo haqa isaa falmataa yaadateen cunqursin, naan gowwoomsin. Naan gowwoomsin. Gocha kee kana achumatti jecha kee kana. Linkii isaa warri jettan, linkii isaa osoo liveiin seeniin dura, viidiyoo kana osoo liveii waraabin dura kaniin share godhee jira. Lij Yaared ka jedhu suuraa kana fakkaatu qaba. Linkii isaa seenaati share godha. Linkii isaa seenaati share godhaa fi immoo subscribe godhaaf, please. Guddisa YouTube isaa, guddisa. Gurbaan kun kaka'umsa mataa ifiitiin, fedhii isaatiin arraan tana artii Oromoo guddisaa jira. Artii Oromoo addunyaarra deemee agarsiisuuf dalagaa jira. Saba kana turizimiin Oromiyaa dura dhaabbatee waa hunda dhoowwateen dura dhaabbatee jira. Inni immoo fedhii isaatiin godhachaa jira. Please YouTube isaa guddisaaf, YouTube Lij Yaared. Artii godhaa jira. Artii Oromoo, gootawwan Oromoo nu godhaa jira. Please wannaa godhaaf, subscribe godhaaf. Dirqaman isiniin jee immoo hin dagatina. Sa'a 48 campaign godha. Walii daddabarsaa, nuti ajaja dabarsuu qofa. Maaliif kun hagoonuuf bilxiginnaa afaan qabuuf malee nuti pig irraa dantaa hin qabnu. We don't care about pig. Pig irraa dantaa hin qabnu nuti. Pig yookaan booyyee irraa dantaa hin qabnu. Please, akkanumatti jennee jira jechuudha. Hunoo. Matti dubbi kee kana waan ta'uu miti achumatti. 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 Ya. Achumatti. Achumatti. Ya. Maaluma naa wayya. Maaluma naa wayya. Maaluma naa wayyaa, Maaluma naa wayya. maaluma nu Guyyaa takka baasan, guyyaa takkatti. Maaluma nu Clip tana. Maaluma nu wayyaa. Erga mataa falaxaman baasan. Maaluma nu wayyaa. Maaloo deessaa namichi, maaloo deessaa, maaloo deessaa namichi, maaloo deessaa, maaloo deessaa namichi, maaloo deessaa. Ah. Maaloo deessaa namichi, maaloo deessaa. Intaane. Intaane, intaane wantichisa. Ni beeksisa, ni beeksisa, ni beeksisa. Nun taane, nun taane, nun Intaane wantichisa. Ni beeksisa, ni beeksisa, ni beeksisa. Sobdee, sobdee waraane dubbi kee kana. Deemii sokkee karaa callisnee malee barreerra. Gurgeeffadha malu godhaa oduu malee, akka hojii malu godhaa hojii malee. Sirna keessa nu jisiisu sirna bada, sirna keenya nu jijjiiraa gara sirna gada. Karaa sobaa dabran gala nama dhiibbaa ka jedhan dubbatama maqsan akka seete ka soba dubbattee of goyoomsitee boru si dhibaa maal fayyadamtee waan hin taane dubbatanii saba wajjin wal lolu guyyaa dhugaa dubbatan bakkee galgala eebulu. Maaluma naa wayya, maaluma naa wayya. Jubi. Maaluma naa wayyaa. Maaluma naa wayya. Maaluma naa wayya tee. Maaluma naa wayya. Maaluma nu wayyaa. Culullee duubatti hin deebinu ni mo'anna. Shubi. Maal odeessaa namichi. Maal odeessaa namichi. Maal odeessaa pigiini. Maal odeessaa. Booyyeeni akkana bo isin gaa akkana laa Liji Yaared maal odeessaa namichi, maal odeessa pigiini jee jira. Fayyaa argadhaa. Culullee, girrisaa, risaa, we are proud of you. Culullee fi girrisaan hantuuta guuruu hin dadhabina, booyyee pig guuruu hin dadhabina, raammoo dachee keessaa baasuu hin dadhabina. Isin jaalannaa. Guyyaa sabtii gaarii isin haa taatu isinin jaha. Hajii Xinxalaan asumaan illee Liji Yaared kiyyallee subscribe naa godha. YouTube isaa naa guddisaa fi artii Oromoo guddisaa jira. Abshir, namni 70 namni 7 hanga jirrutti gabrummaan ba'aa keenya irratti አይመለስም። እኛ ጫንቃ ላይ ከአሁን በኋላ አይመለስም። Minilik afaan Oromoo dubbatuun ba'aa nurratti hin deebitu. Never ever, never ever. Duydi keenya uraa qaba. Akkuma yeroo hundaatu duydi keenya, madaan keenya uraa qaba, uraa qaba. Madaan tun soogiddarra naquun taatu furushkaa wajjiin madaan tun soogiddarra naquun taatu. Never ever. Abshir, nuti nama madaanuu hooqu qabnaa. Akka kalee jennetti nama madaanuu hooqu qabnaa. Hin barbaannu Minilik lammaffaa yookaan Minilik afaan Oromoo dubbatuun. Oromoon ammaan booda hin bitamtu, hin gurguramtu. Maal odeessaa namichi, maal odeessa jee Liji Yaared. Dubbiin tun hiikaa qabdi. Akkasanii isin jaalata. Hajii Xinxalaan, culullee tiyya, risaa tiyya, girrisaa tiyya, we are proud of you. Shimbirraan tiyya hunda, we are proud of you. Mission keessan sa'a 48 mission keessan irra bobba'a. Thank you so much. We love you. We are with you. Yoo barbaaddan guyyaa takka NASA dhaqeetiin bakka museum san isin garsiisa. Yoo barbaachisaa taate. NASA dhaqeetiin bakka museum NASA, bakka ilmi namaa yeroo duraatiif ji'arra bahee ji'arra asitti itti control godhame, museum nugusaa fi pirezidaantii fi king fi prime ministerri addunyaa tana hundi dhufee daawwatee jira. Yoo barbaadde guyyaa takka isiniif hin garsiisa jechuudha. Kanaaf ummata furushkaa sanillee asumaanillee walii tatteenya jechuudha. Furushkoota TV furushkaa sanillee ja'an arrarra eegaltanii maqaan OBN, no, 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 kun it doesn't deserve Oromo name. Oromo Broadcasting, no, maqaan Oromoo isan barbaachisu. Kun Oromoon oon biraa ka'uu qabdi. Akkuma Biltsiginnaa TV Biltsiginnaati, TV furushkaati malee kun TV boqqollollee hin ja'amu jechuudha. Boqqolloo waan nyaatanii garaa nama guuttu. Kun TV furushkaa jennaan jechuudha. Warra boodara dhuftan Dubbii tiyya isinii gulaaluuf har'a ajandaa lama qabna turre. Wallistoota dagatamanii duutii isaan irraanfattee Oromoon garii yookaan qeerroon amma dhalte gariin hin beeytuu maqaota warra arra galee. Aktivistoota arra galan ja'an tokko qofaan keessaa beeku, kaan anuun beeku mataan kiyya. Garii isaanii anuulleen hin beeku. Kana hunda arraan tana TV'n Furushkaa dhufee simatee, baga simatee, kun waan dantaa isaaniiti. San gubbaan arraan tana immoo dalagaan isin dalaydan kalee mission isini kannine san, mission kana bahadhaa jennee isini kan dubbii isin irraa gulaaluuf beetanii warra boodara dhufeef. Mission isini kannine, mission keessan bahadhaa jennaan nama 7,000 culullee tarkaanfataa 7,500 sa'a 24 kan guutiin arganne. So cululleen tarkaanfataan kun arraan tana nama sadi maqaa isinii dhooyne. Maqaa maqoota kana Biltsiginnaan akka nama jabaatti faarsitee sagalee godhanna jechuuf osoo hin taane, ittiin hayyoota maqaa xureessuuf, ittiin ummata Oromoo balleessuuf, ittiin ummata Oromoo qushaasheessuuf, kalee poolisa wannaa ajjeesanii arraan tana as deebi'anii maqaa nama xureessu kun waan deemaa jiruuf, kun hate speech jennaan jechuudha. Waan akkana hate speech jennaan. Maaliif kun yaada yaadaan mormuu bira kuttee jirti dubbiin Biltsiginnaa. Dubbiin Biltsiginnaa dubbii pigii yookaan dubbii booyyee, dubbii cincoofta cincowaa jirti. Kanaaf arraan tana nuti ijoollee sadeen tana, Mustafaa Jaarraa namicha ja'aniin murtaddii, akkasuma ka Abbuttaa mucaa ja'aniin ka qubaan farramu, akkasuma gurbaa pigii ama baatii meeqa hoteela keessa hidhamee jiru kana, ijoollee sadeen tana, ijoolleen IT as keessa ni jirtan, cululleen hundi keessan irra dalagaatii report godha. Hate speechitti report godha nama sadeen kana jechuudha. Sa'a 48 missionii kana yoo hin bahanne, ati yoo dirqama kana hin bahanne nu laalina, please. Dirqama kana bahadha. Maaliif kana ka goonuuf? Jara kana waan jibbinu osoo hin taane, jara kana ka iyyisiisu eenyu, eenyu duuba jira, eenyu waa kafalee akkana goosisaa jira ka jedhu irra dhaabbanneeti. Missioniin kun, dirqamni kun kannamee jira jechuudha. Eenyu ka kanne? Haajiif xiinxalaa kannee jira. Dirqama kana fudhadhaati dirqama kana hojiirra oolcha. Sababaan because Bilxiginnaa garaa gubna. Bilxiginnaa baasii baaftee qarshii Itoophiyaa miskiinni meeqa osoo sadaqaa kadhatu achirraa doolaara sharaftee, doolaara jijjiirtee asirraa pigiilee galchaa jirte jechuudha, booyyee. So booyyeelee tana isin dalagaan teessan, missioniin keessan, peejii isaan itti abdatanii itti boonanii achi taanii ammallee hoteela hidhamanii Oromoo itti arrabsuuf, Oromoo itti xiqqeessuuf, gandaan kutaan dhowuuf deeman kana isin dalagaan teessan gubuudha. Irra dalagaan teessan sa'a 48 anaatu responsibility fudhadhaa, isin erga godhaa, isin dirqama kana fudhadhaa. Tanan isinin jaa, isinin jaaladha. Lijaareediin. See you tomorrow, guys. See you next time. Fayyaa argadha.